በምስሉ ላይ የምትመለከቱት ወጣት በቲክቶክ ስሙ ጃፋር ይባላል። የሚኖረው ከኢትዮጵያ ውጪ ካልተሳሳትኩ ፈረንሳይ ሀገር ነው። ይህ ወጣት በቲክቶክ ገጹ ላይ አንድ ቪዲዮ አጋርቷል። ታምም ያለው ሕክምና መከታተል ከጀመርኩ ብዙ ጊዜ ሆኖኛል። ምንም አይነት ለውጥ አላገኘውም። ወደ ሀገሬ ኢትዮጵያ እንድመለስ እርዳታችሁ ያስፈልገኛል የሚል ቪዲዮ ሰርቷል። ለዚህ ወንድማችን ወደ ኢትዮጵያ እንድመለስ ገንዘብ ከምናዋጣለት የተሻለ ሕክምና ያለበት ቦታ ሄዶ እንድታከም ብናግዘው የሚል ሐሳብ አለኝ። ወንድማችን ጃፋር የሚኖርበት ሀገር የምትኖሩ ኢትዮጵያውያንና ኤርትራውያን ወንድሞቻችን፣ የጃፋር ወዳጆች፣ ጓደኞቹ ይህንን ወንድማችንን የምናግዝበትን መንገድ ብታመቻቹልን የሚል ሐሳብ አለኝ። ወንድማችን ጃፋር አይዞ በርታ፣ እግዚአብሔር ካንተ ጋር ይሁን፣ እንጸልይልሃለን፣ በምንችለው ደግሞ እናግዝሃለን። እግዚአብሔር ፈጽሞ ጨርሶ አከም ጅርተን ያልማን ኦሮሞ ሁንዲ ኬሰን አና ጃፈር ኮሜዲ ዮኪን ጃልመሮ ለመፋዳ አረ ጎርሰ ተኮ ስሊ ከኑ ፈንፌ ደርገጎን ሸመረን ኢሪ ሁንዲ ኬሰን ጀቹ ጎርሰ ከነ ቀደግ ቀልቤፈዳ ደጌፈዳ ዋይ ሂሪ አራንዱ በዳል ዋይ ነምኒ ነመሚዱ namni namaaf qoricha namni namaaf marzi bineensa tokko ni ajjeefta yookiin irraa baqatta yookiin immoo nama siif xalaata fagoo biyya fagoo jiru xalaata keessana ni beeyta karaan irra bahurran baatu xalaata cimaa marzii cimaa kan si wajjin hin jiraatu xalaanni kenni cimaan nama si wajjin hin jiraatu hiriyaa ጓደኛ እከሌ ማል ከነ ተየቱ ሰነቱይ ሲኛታ አገፈዱ ካን አንማ ወልት ቀቤ ምስጢሪ ኬኛ ካዩ ኬኛ ነመጃለን ቶክ ሂሪያ ኬኛ ኦብሌሰ ኮቲ ኦብሌት ኮቲ ጀቹዳን ጀቹ የሮ ባዬ ዋን ኬሱ ኬኛ ጅሩ ሃሪሳ ባብኔ ኢትመና ሱሪጋኑፍ ኑፈየዳ ጀነቲ namni nuuf gaddus jira dhukkuba keessan dhukkuba kiyya jechuudha amma na dhukkubaa jedhee nama sanatti maadha wayis dhukkubaa inni kaan siif gadda inni kaan siif hin gaddu dhiira jechuun immoo nama dhukkuba isaa ofir keessatti qabatee taa'udha dhiira jechuun immoo mistirii isaa nama jechuun nama mistirii isaa qabatee taa'udha wanta itti himattu haarii isaa ilmi namaa waan haa godhaa jettee itti himatiin mistiri kee guutuu nama sanatti himatin wallahi kan borsi ajjeesu isa kan borsi nyaachisu isa kan si hiisisu isa tobboleessa kooti obboleetti kooti jette isa si wajjin hin jiraatu sana dhala xalaanni kee inni guddaan marzii isa si wajjin hin jiraatu si wajjin nyaata isa si wajjin hin dhuge isa mistiri kee beeku isa golgee kee kushinaa kee beeku isa waa hunda kee beekuudha kan si nyaatu kana barattee ma obboleetti keen ta'in mistirii waan dubbattu baruu qaba wantu hundi hin dubbatamu habulu jedha oromoonitu iyyuu jechuudha waan gochuu kaatanu namatti ni mina keessoo keessan namatti ni mina ilmi namaa uumaa tokko siif hin godhu yoo si belleessuun alaa malee keessaan keessatti nama ganda keessan jiraatu nama waliin jiraattan yoo duutanii baddan mistirii keessan itti ni mina yoo jiraachuu barbaadan kana mo'atte jechuun addunyaan guutuun si harka kee keessa galtee jechuudha mistirii kee dhoski si dhukkubnaan dhoski maallaqa dhabnaan dhoski hojii dhabnaan dhoski akka namni hojii barbaadee hojii si galchuu wayii gabbaateen hojiin qabu maallaqan qabu namni tokko saatii ammaa kana si madaaluuf maal si gaafata maallaqa meeqa qabdaa damozni kee meeqa jedhee si gaafata damozni koo birrii 1,000 yuuroo 1,000 akaunti keessa akka inimamu damoza kee oduu ta'e badda namatti nimini maallaqa argattu namatti nimini akaunti kee keessa maallaqa jiru namatti nimini namni sun sanaan si madaala gaafate maallaqa akkasii birrii